Addunyaan tun nama lamaan rakkatti. Beekaa beekamtii hin qabnee fi beekamaa beekumsa hin qabne. Beekaan beekamtii hin qabne gara lamaan beekamtii dhaba. Tokkoffaa ofii of awwaala. Nama baratee of awwaalu jira bara. Sheeka Aayyoo ka jedhan haati bichaan beeytu. Sheeka Aayyoo beeytu? Haadha qofa beeka. Namni gaafa barate beekamtirra hojjetuu qaba. Dirqama maaliif erga ogeessa fayyaa ta'e yoo ogeessa fayyaati jedhee inni hin himin dhukkubsataan isa bira dhuma jechuudha. Akka ogeessa fayyaa ta'e namatti himuu qaba. Ij'alnii alaa khazaa'ini al-ard innii hafiizun aliim. Nabiyallaahi Yuusuf gaafa kaan ministeera qonnaa na godhi jedhee mootichaan. Ani inni hafiidhun sirritti eegullee beeka amaanaa. Aliim ogummaa fi muuxannoo isaallee itti qaba aangoo tana naa kenne jedhee natu itti aana. Bakka dirree teetitti oorruu tee keessatti nama biroon galchin. Ana jedhi as bahi. Rabbi wanni sitti kenneefu itti waa hojjettuu fi meeshaa barnootaa kana. Beekamti beekumsa horatte taanaan gabbaatee ummata keetii hojjetuu qabda. Yeroo hunda teessee mootummaan barbaadee xalayaa sitti ergee si gargaa mootummaan barbaadee boollaa si baasuu qabu. Bahii gaaf garii tolaanillee dalaguu yaali. Tolaan barsiisuu baradhu. Tolaan dhukkubsataa tokko tokko baadiyyaa deemi. Waa tokko lama walitti qaqqabi waan qorsaaf waan jedhamu walitti qabi. Dur jira islaamni waggaa 900 dura gaafa magaalaa Qurxubaa uummanni islaamaa harkaa qabu Ispeen Andalus magaalaa Qurxubaa qofa keessa mana haakimaa 50 jira jedhan. Waggaa meeqa dura? Waggaa 900. Gaalli meeshaa fayyaa baatee, dawaa baatee, kiliniika xixiqqaa socho'aa jechuudha. Makiinaan hin jiru yeroo san. Gaalarra fe'anii ka baadiyaa keessa deemee tola ooltummaan Islaamaa fi warra naannoo san jiru yaalu gaala 40 jedhan. Seenaa keessatti. Bar magaalaa qofa taa'ee marfee waraanuu qofa miti. Baadiyaa bahee tola ooltummaadhaan. Beekama namni tokko beekumsa horate taanaan beekamtii irratti dalaguu qaba. Ahl maatiidha inni. Abbaa beekamtii ta'uu qaba. Maaliif suuqii tokko banattee meeshaa itti guuttee yoo suuqii san cuftee biraa deemte meeshaan guutu wanni ilmi namaa itti hajamu hundi guutu moolii guddicha. Banattee meeshaa itti guuttee qolloftee biraa deemte meeshaaleen achitti shama atillee achitti kasaarte. Erga suuqii meeshaa itti guutte maal godhuu qabda suuqii? Suuqa maal gochuu qabda? Beeksisuu qabda. Akka namni dhufee irraa fayyadamee atillee fayyadamtu. Dhagaa afaan lagaa jedhe Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi. Ka hajariin alaafami nahriin jedhe. Namni barate waan barate san ofii itti dalaguu dhiisee namallee barsiisuu dhiise dhagaa afaan lagaarra jiru. Dhagaan afaan lagaa akkam? Ofiifillee hin dhugu, namattillee gadhiisee nama hin obaasu. Achitti bishaan shamsa taa'ee. Dhagaa afaan lagaa Rabbi isin hin taasisin.